Tanumaafuu wardaa teenya hin yaaddoyin, waa hundaanuu humnaan taatus tolaan taatus karuma feeteen si hojjiirra. Isiinis waan qabdu san Biiftuun nama qopheeffattee shugguxii harka guurtee takka ka ifiif qaban taha, tanagaa biyyani beekamaadha, namuu ifiif deemee bitata taha, tasanii namuu manaa qaba, ta namuu bishaan hin baaftu jechuuf yaadi siin jee firraa dhorkina akkuma hundattuu waliin. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oroo TV, yooyyaa, akkuma beekamu arraan tana kunoo mana wardaadhaa dhufnee jira. Mana wardaa bira dhufnee jira. Duraanii san tilifoonumaaniin quba qabaa jira malee arraan kaniin qaamaan isii bira dhufe. Waan kana dhalaan akkuma fincila isii itti fufte jirti jechuudha. Arra inumaa kunoo jaarsasii. Jaarsasii sababa jaalattee quba qabdan isinis jaarsasii sababa jaalatte irratti jaarsasii qaaman beekamneen fuula hidhachiiftee fuute Biiftuu Miciyyoon jaaniin. Biiftuu Miciyyoon jaaniin. Takka naati obboleessa kiyya, obboleeyyan kiyya isiirraa salaamtaa fuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takka naati obboleeyyan kiyya, arraan tana isiin tun ilmaanii irra jira. Nutti mee kara adda addaatiin ooriyaa jira jechuudha. Ooriyaa jirra. Tanumaafuu arraan tana waan hin taaneetutu Yaman keessatti uumamee jira. Waan hin taane, waan gocha hin taane, waan takkaan dhageen amanni akkuma amanni jijjiiramutti ilmi namaallee jijjiirame. Namni ni dhabeensaa wallee nama jaarsa hin qabne. Akkuma jaarsa namaa ilaaluu malee ijaa gurra dhabde dhal nadhoonis. Kunoo inumaa abbaa ilmoo illaa hanga ajjeechaatti namni maqaan Biiftuun jedhamu irra raawwachaa jirti. Wanni kanaa kun waan bareedaa miti. Wardaa teenya, isii tana ati duraan ni quba qabdaa, akkamirra wal jaalachuu dandan tana tanu dhibde maan akkamittuu ifi fiduu dandeessi isii? Akka itti wal jaalatuu danda'an quban qabu. Yeroo duraa fi an telefoonallee hin fayyadamu. Takkaa miidiyaa kanarrattis ol bahee hin beeku. Inni garuu miidiyaadha dalagaa Oromoo, saba Oromoo kanaaf sagalee ta'ee waa hedduu wanni ja'a. Miidiyuma irratti argeetiin jaaladhee biyyarraa dhufee jetteetuma taa jaaladhee sirraa maraadhee na fuutu na fuudhii jetteeni kunoo muciyyoo fiidiyoo ishii intarfuu takka na godhe. Na wajjiin haasa'ee na garsiise, muciyyoon tun akkana jette, akkam ni beekta ati. Ani eessattin ishii beeka? Hin beeku. Biyyarraa isaa jechan dhufee jetti. Ani hin beeku akkasittiin. Mee gaaboo akkam jettaree kadhadhu gaafirraa maal jettaan? Hayyee gaa inni isa maalin jedharee, ani sin fedhu muciyyoo, dhaabbadhu dhaabbadhu, ani ilmaan hin qaba, ani jaartiin qaba, ilmaan sadiin qaba, na jalaa dhaabbadhu, ani ilma abbaa ilmaaniti. Kadhatee ofirraa dadhabe inninis akkas kadhatee ofirraa dadhabeetiin mana ishitti ergan isa. Nama beeku wajjin mana ishii garsiisanii dhaqee maallaqa hunda yoo rakkoo qabaatte rakkina qabda hoo kiraa manaa waan ofirraa kafaltu dhabe dhabde jee maallaqa hunda Isumaa gargaaru jira kun hayyee gargaaree ajaa'iba. Anumaattu itti kannee gargaari jeen sanillee baluma tanaa wanumaatu ofitti dhalee. Akkasitti gaa mana barate inninis amma anis sifirraan kadhatu san hundaan dhaabbatu diddeetuma fiidiyoo marti. Ee. Way ajaa'iba, waan ajaa'ibati. Kun yoo obboleeyyan kee dhageessan. Dhalaan as keessatti karaan isitti cufamee jira, kun waan beekamaadha. Karaan eega cufame amas 3 moo maali, dhalaan asuma chaatee jaarsa namaa malee dalagaa dhabdee jechuudha. Wallee ka jaarsan ka jaartii hin qabne ka isaan bulfachuu wallaaleeti moo wallee ka jaarsaa kanaatti mi'a kunoo namni ammaas gaa sammarra nama jaalatee miidiyaa irratti namaa dhufuu eegale. Takkanaati obboleeyyan kiyya, namni gaa waa meeqaan nama gargaara, du'aa'iidhaanis nu cinaa dhaabbadhaadha. Hiigaa wardaa teenya. Duuba mee ammaati bikka inni jiru kana, bikka miciyoon tun itti afduubde mucaa kana ni beeytaa, nutis mala dhawaa jirra ni beeytaa. Beeka silaan beekeen wanni jaa. Iyyaaf namarraa illee hin dhageenye. Waa takka hin dhageenye. Fuudhamee malee. Kana fuudhamee malee. Ati waqti san mana hin jirtu. Mana hin jiru waqtii sana. Ijoolluma bira dhiisetin biraa gabbee nama laaluudhaaf gabbee hoggan dhufu ijoolluma iyyitu malee hin agarre, boo mucaan abaabaa kiyya katti qabanii kuchiisan naan jeetu. Ijoolluma laal laal, dhalaan tun ma waan ni walii dhabuu isii, naasuu walii dhabuu isii, ilmaan xixiqqaa kunoo mucaa malqa kana fi mucaa tokkoo jira. Ilmaan kana mana dhiiftee osoo ijoolleen bu'achuun nama qabsiiftee kuttee jechuudha. Mee wanni konaa kun waan bareedaa Biiftuu. As keessa waliin jirraati wallaalla. Garuu yoo ka dhageessu taate viidiyoo tana nagee keetiin bikka jirtu isas beeksi, allattuu barbaadamaa jirta, namni meeqa sitti godhamee jira, barbaadamaa jirta, numa mul'atta gaaf san, garuu yaa waylak waan rabbi si buusu taa'u. Arra ati dhuftee biyya biraarraa biyyaa dhuftee miidiyaarra nama jaalattee jaarsa namaa hidhuu maanan fuunee akkamitti duraan naa fayyamtee sii fayyame moo akkami ati waan kanaa godhu? Biiftu, waan akkanaa kana dhaabbadhu. Yaa obboleeyyan kiyya, wanni Yaman keessa deemaa jiru tun haalaan nu gubaa jirti, haalaan nu wareersaa jirti. Dubbiin nu jijjiiramte, rabbi kheyrii haa godhu. Namni asumaayii kunoo waa bitateetuma shuguxii tanamuu manaa qabu tanaan asii wal wal jalaa waan ni godhaa jechuu oolaa jechuudha. Garuu nuti egaa mujrimummaa fi kanan feenu dhugaa ayyaa'uu beeyna. Tanumaafuu warri waan akkanaa miciyoo tanaa wajji hojjettan. Isin ka dhiiraa nam 3 dhufee yaan. Warri waan akkanaa dhiira micoo tanaa wajji hojjettan waan akkanaa kana itti nyaadhamtan nyaadhamtanii jirtanis isin jala hafuun teenyu. Isin jala seennee jira, isin jala buunee jira nuti. Waan akkanaa irraa hatattamaan if deebisaa, defaa jaarsa namaa bikka gahe sanirraa as baasaatiti waliin as baa isiniin jenna. Tanumaafuu obboleeyyan kiyya isinis du'aayidhaan nu cinaa dhaabbadhaadha. Hiigaa hordaa teenya. Mee dubbiin tun jabaatte, nutillee waa rafaan jirru, nutillee fifiigaa jirra. Wallaahi isin jaa halkan rabbii kana hirriibni hin qabnu. Ani amma tilifoonumaan malee si biratti tilifoonumaan malee waan si biratti dhiyaadhee isin qabu. Kunoo an rabbiin na kaaseetiin balloonis bargaa balloo sumaa harka akka achi dhaqu an garuu tilifoonaan si biratti har'aan anis waan hin fagoo galu jechaan akkana sirraa ture tilifoonumaan malee. Hedduudha ka fagoo galu ka tilifoonumaa fi gaa kanaan na jajjabeessu jirtan bira dhaabbatu jirtanii. Galatoomaan jaan Oromoo tiyya hundaanuu wallahi haalan hin arge namni akka edaa namni hogga rakkate nama bira dhaabbatu. Wal qabaachuu gaarii namni maallaqaa fi kana qabaachuu irra namni yoo wal qabaate bikkallee ga'a. Bikkallee ga'a. Takka naati ati maal ni beektaa? Ni si yaaddoyin waan irraa yaaddu sun qabu si cina jirra inshaallah. Waan kara feetenis kiraa manaatiis hanga jaarsi kee bootti aannan ijoollee masruufaas inshaallah hanga dandeenyutti walitti illee hin dhufnu. Dhufnee si gargaarra tanaa jettee waan takka qalbiidhaas hin cabsin, inninis ni bahaami inshaa Allah ni baha gaafa rabbi je'e malee hin taatummaas nutillee ittuma jirra rabbiin nu haa qunnamsiisu. An amma akka kiyyaatti biiftuu tana jala qoradhee akkaan waan ni ta'etti jala dhaqabaa jirra inshaa Allah. Zakkoollee dubbii tana himeetiif hin jira irra dawwalee bal'oo himeetiif hin jira jala waan kana gaa bikkatti himan an numaan dhadhagee fi bikka sanis ni dhaynee hubannaan jeeni bikka sanis dhaynee ni hubanna wanni kun ni baatii miti inshallah dhibban ni baafna tanumaafuu ati waan takka rakkatiin isa mucaan kaan umeeseera. Mucaan amma gabbee aluma kana jira. Akkami qaraatiitti namoonni? Qaraatii amma irraa dhaabbatee maal ittiin jiru? Kan namni geessus hin jiru. Geessee galchaa namni geessus hin jiru amma. Hayyee. Khayruma inshallah taala. Duuba takkanaati obboleeyyan kiyya kunoo as keessatti dhalaan fincila addaa mormii addaa nurra kaaftee jirti. Jaartiin jaartuma namaa jaartii namaa gabbaasanii jaarsa namaa heerumuu. Waan akkanaa kana keessa kun ammaas quba qabdan ta Fooziyaa saniis. Fooziyaas akkamatti jaarsin nama hojii nyaate kunfaan akkamatti irra fuudhuudhaaf faaya akka waan ni jira jechuudha. Waan adda addaa bahariis quba qabdan. Waanuma addaati waan isin hin himnuu hin qabnu jechuudha. Balaa addaatutu nutti uumame. Nu isin ajaa'ibnaa. Waa hunda yeroo deemmataan. Kommantii gaarii nu katabdaniis kabadduu nu katabdaniis nuti waan kana nama cina dhaabbachuuf waan lallabu jiru. Waan akkanaa kan duraa dhaabbataniif ol baasaa jirra. Wanni akkanaa kun bareedaa miti. Waan Oromoo maqaa balleessaati safuu jennee yaanna. Tanumaafuu wardaa teenya waan takka hin yaadinati. Laal rabbii gaditti rabbi kan waa godhu ilmi namaa numa jaa garuu rabbii gaditti nuti si cina irra waan kara barbaaddeen humnaan taatus tolaan taatus mucaa numa baafne insha Allahu taala wannummaan irraa if duuba deemnu hin jiru itti seenne nu garsiise rabbi nu garsiise waan agarre takka irraan deebinu jechuudha. Ka waan kanamaa ol baaftan maal safuu teenya ol baaftan jiru dantaaf safus seene. Dantaaf seene. Dantaadhaaf safus seene if ol baase. Nutis ol baasuu ol baafna. Yaa obboleeyyan kiyya takkanaati. Dubbii yaman tun tarraa magarfatani. Yaa dubra keenya asumaaniin dhaamsa isinii dhaaba. Jaarsa namaa malee dhabdaniiti jaarsa namaa jala yaatanii jaarsa namaa jala dhaabbadhaa haqa namaati. Haqa namaa deemuu wanjala akka birraa Oroo TVtti haqa namaa jala deemuu wanjala karaa mootummaatiinis taatu ni beeyna. Ni beeyna nama dachii jala isin dabarsu akka isin hin baanne isin godhu ni beeyna. As keessa turree jirra walumaanuu tamaam garuu ifumaa ja'a Oromoo waan jette dhageessanii ifii je'i na dhugii je'an dhadhaan tanumaafuu ifii ja'aatititi if qusadhaa if kabajaan isiniin ja'a. Maaliif koo jettan taate if qaanyeessuun bareedaa miti asirratti ol baaftanii harkaan taatus warraan ol ganaa amma booda bar khalaas hanqattee bar akkuma dhalaatti huccuu kaanee nutis dhalaa wajjin wal loluu malee maali gaa jaarsa namaa malee wal laaltan isinilleen. Takkanaati hordoftoota aaraa kana hunda nu haasofsiisu jira dhalaan baasa fidde karaas rabbiin duraa haa banuuf du'aa itti godhaadha arraan tana mee mataa isiirraa biiftuu mataa isiirraa gafuutee ilmoo xiqqoo malqa baatte akkan gahin tana. Mee kanarratti waan akkanaa hojjetti isiin tunarra samii keessa jaalattee samumarra jaalattee jaarsa namaa osoo jaarsa gaafa kanaa beekte dhufte akkatti dhufte isaanis wal harkan ilmoo tana inni dinnaan inni gaabbaa ilmootii jaarti qaba nama muhtarama dide gololchaatuuf dide isiin irra karaa kanaan dhufteef jechuun mucaa kana nyaachisuudhaaf eegaan dhabee takka isiinis dhabdee haa galaafatamanidha. Arraan tana waan nu shakkisiisu jirumti. Isa hiite isuma tanaa waan godhiniitu nu rakkisuu jiru hordoftoota keenya. Nuti arra mucaa kana hiitee jirti. Gololchaan hidhame. Haadha ilmaanii tana ilmaan kanaa wajji waani gootii as keessa waa nama waa meeqa nama godhuu jira obboleeyyan kiyya. Waa meeqaa jira tanaatutu nu hiraarsaa jira nuti. Tana hiraarri akka taanu dhabne arra ilmaan kanaa wajji yoo dhufte isiin tun ilmaan harkaa qabdi itti utaaluunu rakkina ilmaan kanaa hedduu miidhama. Tanumaafuu du'aa'ii nu godhaa du'aa'ii nu cinaa dhaabbadhaa isii tana nuti ammaa hin dhiisuu hin teenyu inshaallah ni mul'attaas ammallee si suufnee jirra bikka jirtuufuu dhageenyee jirraatiti osoo nutichis dhufnees hin qabne bahii waan kana ofirraa baasii. Dhaamsa kiyya, dhaamsa Birraa Orootii fi obboleeytii tiyya naqaan sii hima. Waan takka waan fidduus as keessatti hin jirtu. Waan shugguxiidhaan fiddee nama qabsiisu san daara isii goona nuti. Yoo haqa ka barbaadu taate. Dhiira nutis akka isaaniitti. Tamaam. Akkuma isaaniitti qophooynee jirraas. Yoo ka dhugaa taatan taate. Tanumaafuu if kabajaa warri micoo tanaa wajji deemtanii waan kana belleessatanii bocool jirtan waliif tetteenyaatitii mucaa bikkeertanii baasaan isin ja'a. Wardaafiis Koommantii alatti du'aa'iidhaan namni kun akka dila nama gargaara. Akka dila nama gargaara. Du'aa'iidhaanis nama cinaa dhaabbachuun waan guddaa wanni du'aa'ii caale ni hin jiru. Du'aa'ii nu godha isiniin jenna Rabbiin jaarsa isii haadha ilmaan isii haa baa haadha ilmaan isaa haa baasuufi waan akkanaatu yaman kana keessatti nu gubaa jira. Nu hiraarsaa jira mataan nu dhukkube akka kanaan taanu hin qabnu hanga waan akkanaa ummata waan akkanaa dalagu wali qabnee firraa hidhaa bikka takka. Hidhaa itti goonutti warra wanjala addaa wanjala jaarsa namaa jala deemu jennee hanga bikka itti goonutti itti goonaas inshaa Allahu ta'ala. Wanni kanaa kun waan safuu waan Oromoo maqaa arrabsaa dhalaan as keessatti har'a safuu wallaalteeti. Qaanyii wallaaltee katti dhaabbatu katti dhaabbatu ka dhaabbatuun arkuu jaan dhalaan amma akkas taate. Dhiirti xiqqaan shabaabni dachii rabbii wanni laaqe isaani ni jira. Waan kanaaf waan namaa jala rarra'anii bololanii tanaan naa galuu didde wallee waan addaa obaasaniin sa jara waan addaa dhuydeen sa dhalaan hin beeyne egaa sakhraanummaa akkanaa biyya seena tahu hin beeyne waan akkanaattu nu jajjabaachaa jira takkanaati wardaa teenya atilleen jajjabaadhu waan takkan taatu si cina jirra tilifoona kiyya ni qabdaami tilifoona kiyya kanumaan dhiyoo tan si dawaluu jiruun sani yoo waan takka asii koshom ja'an yoo waan takka dhufee asii olos hulaa si dhadhahe maaliif yoo isii ta'uu beeyte nama kana dawalu jira dhiiroo eenyu boodumaan deebisaa fi yoo namni dhufee hulaa si dhadhahe yoo keessiin dhuftaate dawwalii nutti himi maaliif ilmaan kee kanaaf yaadu jira ilmaan kee kanaaf yaadu jira arraan tan ilmaan kanaa wajjin kaatee dhaabbattee rabshaa godhuun hin dandeessu ati taatu koba galta dubbiin teetun haalaan nu sodaachiseerti. Tanaafuu namni olaa kana jiru sitti himna quba qabaadhaa jennaan dhufanii haasii qabaatan. Ati garuu waa dhufanii miciyyoon sanfaa dhuftee as dhaabbannaan nam takka hin eegin defii nu dawwali. Walaa balloo taatu maqqaayii taatu kan namni si jecheedhaan ni jira namni si bira dhufaa jiru. Tamaam. Tamaam dawwalii kanumatti si dhaatu dawwaliiti waan kana akka furmaanni kaa furmaanni biraan hin jiru amma ilmaan kanaa waa taadha waan yaadu jiru nuti hiji amma tanaafuu waa meeqa oolchuudhaaf nuti tanaafuu miciyyoon tun namni ilaal akka fedhu dhabe akka hin feene ta'a waa si godhu malti ilmaan kee kana galaafatamuu malti tanaafuu mucaadhaa didee jira ni garra mucaanis kaa didee sababa sarartuu hidhame silaa arraa hayyame nagayaan fuudhee hojii jiraata isaas san keessa hin jirtu sawwan keessa jiraachuu dhabnaanuu hidhamee hidhaa taa'u jiranilleen tanumaafuu wardaa teenya hin yaaddo'in waa hundaanuu humnaan taatus tolaan taatus karuma feeteen si hojjiirra. Isiinis waan qabdu san biiftuun nama qopheeffattee shugguxii harka guurtee takka ka ifiif qaban taha tanagaa biyyani beekamaadha namuu ifiif deemee bitata taha tasanii namuu manaa qaba ta namuu bishaan hin baaftu jechuun yaadi siin jedhe firraa dhorkin akkuma hundattuu waliin jirra waan takka hin yaadini. Hordoftoota keenya hanga viidiyoo biraa qabannee walitti dachaanutti gara kiyyaatiin assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuun isin jaa warda atiis salaamtaa hordoftoota irratti geggeeffadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kiyya nagaan nu jiraadhaa isiniin jaa.